Hallelujah. Nagaan Racaaluu, nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u, maatii gooftaa, obboloota koo hafuuraa hunduma keessanii fi nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa koo hafuuraa isinan gaafadha. Nagaa jirtu? Madda nagaa keenyaa kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Obboloota koo hafuuraa biyya keessatti biyya hambaa keessatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaan koo nagaa hafuuraa isinan gaafadha. Nagaa jirtu? Nagaa keenya kan ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Galanni ulfinni Waaqayyo Waaqa jiraataatiif haa ta'u. Galanni isa nu eegee, isa nu tiskee, isa nu gargaaree dawoo daarii nuuf ta'ee, hirkoo nuuf ta'ee, abbaa nuuf ta'ee, gaachana nuuf ta'ee Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Baga eegamtan, baga gargaaramtan, baga tifkamtan, inni nu gargaare Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Tole egaa obboloota koo gooftaan koo isin haa eebbisu. Karaa yuutuubii isa duraatiin kadhata baay'ees kadhachaa turre, sagalee Waaqayyoos illee hirmaachaa turre. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa yuutuubiin sun na jalaa badee, silkiin sun na jalaa badee karaa yuutuubii isaa kanaatiin egaa baay'een namni baay'een hin beekne, amma immoo karaa yuutuubii isaa kanaatiin kadhata keenya itti fufna. Wanti biyya lafaa nama harkaa bada, garuu gaarummaan Waaqayyoo ittuma fufa, bara hamma baraatti nu wajjiniin jiraata. Wanti biyya lafaa nama jalaa yoo bade, qabeenyi biyya lafaa nama jalaa yoo bade, akkuma Iyyoobi wanti inni qabu hundinuu harkaa hin xaragame. Daa'immoonni isaa hin du'ani. Wanti inni qabu qabeenyi isaa hundi irraa fudhatame. Nagaan isaallee irraa fudhatame. Qaamni isaallee raammoo ta'e. Haati manaa isaallee hin jibbite. Yesuus gooftaadha. Egaa Iyyoob
dureessa ture. Garuu hundisaa harkaa fudhatame. Gaafa hundisaa harkaa fudhatamu wanti tokko jira. Gaarummaan Waaqayyoo sarraan fudhatamne. Yesus gooftaadha. Egaa wanti biyya lafaa nurraa fudhatamu iyyuu gaarummaan Waaqayyoo itti fufee nu wajjiniin jiraata darbee. Yesus gooftaadha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Diina gammachiisuuf biyya lafaa gammachiisuudhaaf wangeela jireenyaa lafa hin keenyu. Gaarummaa abbaan keenya nu barsiise lafa hin keenyu. Yesus gooftaadha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Hundumti keessanuu laayik, sheerii, fooloo, sabsiraabii godhaa isiniin jechuun jaaladhaa. Gooftaan koo sinaa eebbisu jaalala Waaqayyootiin faarfannaan gadi CD tokkoffaa gadi lakkifame jira. Egaa baay'ee namoota baay'ee bira hin geenye, namoonni baay'eenis sabsiraabii hin goone. Egaa sabsiraabii otoo hin ta'in yeroo sabsiraabii godhan, yeroo laayikii godhanii dhaloota baay'ee bira ga'aa jechuudha. Amma sabsiraabii hin goonetti, laayikii hin goonetti dhaloota bira baay'inaan hin ga'u jechuudha. Asuma ta'a malee. Kanaaf jaalala Waaqayyootiin sabsiraabii godhaa, laayikii godhaa, fooloo godhaa isiniin jechuun jaaladhaa dhaloota bira haa ga'u. Amma immoo ana wajjin hin taane kadhata keenya karaa yuutuubii isa duraatiin kadhachaa turre, waliin illee qo'annoo macaafa qulqulluullee hirmaachaa turre. Asirrattis illee qo'annoo macaafa qulqulluu eegallee jirra. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u, galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u, wangeelli jireenyaa nurkaan bu'u. Wanti biyya lafaa nurkaa bu'a malee Yesus gooftaadha. Wangeelli jireenyaa nurkaan bu'u. Gaarummaan Waaqayyoo nutti kenne nurkaan bu'u. Yesus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Eessayyuu yoo deemte gaarummaan Waaqayyoo si wajjiniin adeema. Galanni Yesusiif haa ta'u. Mee sa'aatii kana egaa nagaa kootti aansuudhaanii macaafa qulqulluu keenya keessaa lafa tokko dubbifannee Waaqayyoodhaan waliin kadhannee amma hafuurri qulqulluu nu gargaaree waliin itti fufna sagalee Waaqayyoo. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Macaafa faarfannaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 akkas jedha. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Mata dureen isaa Waaqayyoo nama qajeelaa, nama jallaa qoree ilaaluu isaa jedha. Waaqayyoo nama qajeelaa, nama jallaa qoree ilaaluu isaa jedha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Haleluuyaa. Faarfannaa Daawit. Anoo Waaqayyotti kooluu galeera jedha. Anoo Waaqayyotti kooluu galeera. Yesus gooftaadha. Waaqayyotti meeqan keenyatu kooluu galee? Yesusiif galanni guddaan haa ta'u. Mata duree Waaqayyotti kooluu gali jedhu irrattan dubbadha. Yoo Waaqayyotti kooluu galte wanti si adamsu sin argatu. Yoo Waaqayyotti kooluu galte wanti biyya lafaa sirratti aboo hin qabu. Yoo Waaqayyotti kooluu galte wanti dhaloota miidhu sin danda'u, si miidhuu hin danda'u. Gaa'ila kee miidhuu hin danda'u, dhala kee miidhuu hin danda'u, jireenya kee miidhuu hin danda'u, ikoonoomii kee miidhuu hin danda'u, faayinaansii kee miidhuu hin danda'u yookaan yoo Waaqayyotti kooluu galte. Kanaaf iyyuu mata duree Waaqayyotti kooluu gali jedhu irrattan dubbadha. Yesus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Ilaagaa asirratti maal jedhaa? Anoo Waaqayyotti kooluu galeeraa jedha. Anoo Waaqayyotti kooluu galeeraa. Isin attamitti akka allaattii tulluu keetti ol baqadhu anaan jechuu dandeessu ree? Yesusiif galanni guddaan haa ta'u. Egaa isin akkamitti akka allaattii tulluu keetti baqadhu anaan jechuu dandeessu ree jedha. Egaa asirratti Yesus gooftaadha. Daawit yeroo dubbatu anoo Waaqayyotti kooluu galeeraa jedha. Anoo Waaqayyotti kooluu galeera. Isin akkamitti akka allaattii tulluu keetti ol baqadhu anaan jettu ree jedha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Anaan jechuu dandeessu ree jedha. Yesusiif galanni haa ta'u. Waaqayyo tulluu jabaa kan jalatti baqannee ooluu dandeenyudha. Namni kun waan tokkotu isaaf gale. Waaqayyotti kooluu galanii ooluun namni kun waan tokkotu isaaf gale.
gaafa waaqayyotti kuuluu galan, gaafa gara waaqayyotti baqatan ooluun akka jiru, manni namaa akka oolu, jireenyi namaa akka oolu, faayinaansiin namaa akka oolu kanatu isaaf gale. Maqaa Yesuus Kiristoosiin oolchuun waaqayyoo siif galee, oolchuun waaqayyoo siif galee, waaqayyotti kuuluu galtee ooluun siif haa ta'u. Namni waaqayyotti kuuluu galu in oola. Namni waaqayyotti baqatu in oola. Bara rakkinaa oola, bara dhiphinaa oola, bara gidiraa oola, bara beelaa oola. Yesuusiif galanni haa ta'u. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Akkuma Eeliyaas maqaan isaa yoon dogongoruu baadhe. Bara beelaa sanatti bokkaan lafarratti waggaa 3 roobuu gaafa didetti. Namni kun nama waaqaa waan ta'eef allaattiidhaan gaafa namoonni baay'een beelaan du'aa turanitti, gaafa namoonni baay'een beelaan dirqiidhaan dhumaa turanitti, namni kun allaattiidhaan sooramaa ture lagatti galee. Nama waaqayyoo waan ta'eef jechuudha. Egaa nama waaqayyoo jechuun nama akkasiiti. Nama waaqayyootti kuuluu gale jechuun nama akkasiiti. Bara beelaatti. Yeroo namoonni baay'een beela'anitti, yeroo namoonni baay'een waan nyaatan dhabanitti, namni kun lagatti galee allaattiidhaan sooramaa ture. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Allaattiidhaan sooramaa ture, foon sooramaa ture, foon nyaachaa ture. Namni waaqayyoo irraa hafee jiraata. Otoo umtuu hin jiraanne iyyuu ayyaanni waaqayyoo siif ga'aadha. Otoo umtuu hin jiraanne iyyuu waaqayyotti kuuluu galuun siif ga'aadha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Wanti biyya lafaa akka fixeensaa aramee bada. Wanti biyya lafaa akka fixeensaa aramee badu iyyuu kan waaqayyoo siif kenne gaarummaan waaqayyoo darbee si wajjiniin jiraata. Ati waaqayyotti kuuluu gali. Yoo ati waaqayyotti kuuluu galte waaqayyoo siif amanamaa ta'a. Yoo ati waaqayyotti kuuluu galte waaqayyo si oolcha. Yoo ati waaqayyotti galte xiyya fagoof dhi'oodhaaf darbatamurraa waaqayyo si oolcha. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Egaa isaaniif hin galle akka allaatti tulluu keetti baqadhu jedhuun Yesuus gooftaadha. Tulluu jireenyaati waaqayyo nuuf. Tulluu jireenyaa kan jalatti baqannee oollu. Ooluun naaf haa ta'u siif haa ta'u. Lakkoofsa 2 kunoo jedha. Kunoo warri jalloonni jedha. Kunoo warri jalloonni dukkana. Kunoo warri jalloonni dukkana keessa warra garaa qajeelotaatti gadi dhiisuudhaaf hidda dabsataniiru. Xiyya isaaniis riphootti kaa'ataniiru jedha. Warri jalloonni galanni Yesuusiif haa ta'u. Warri jalloonni warra qajeelotatti gadi dhiisuudhaaf hidda isaanii dabsataniiru jedha. Egaa gaafa warri jalloonni hidda isaanii dabsatanii sitti gallakkisuudhaaf jedhan. Egaa gaafa warri jalloonni hidda isaanii dabsatanii riphanii si eegan, si'iif ooluun siif ta'a. Ati waaqayyotti kuuluu waan galteef, ati waaqayyoodhaan waan eegamtuuf, eegumsi waaqayyoo kallattii kee hundumaa warsee waan jiruuf, si'iif eegumsi waaqayyoo naanna'ee waan jiruuf, gaafa warri jalloonni hidda isaanii dabsatanitti, gaafa warri jalloonni xiyya sitti darbatanitti, hidda isaanii gaafa dabsatanii ka'anitti, xiyya isaanii gaafa dabsatanii ka'anitti, barruun waaqayyoo innati kuuluu itti galte si golga. Barruun waaqayyoo innati kuuluu itti galte si golga. Ati waaqayyootti kuuluu gali.
Gaafa ati Waaqayyotti kuuluu galte, shiddi jalloonni sitti dabsatan si qabuu hin danda'u. Gaafa ati Waaqayyotti kuuluu galte, xiyyi hamoonni sitti darbatan sin argatu. Barruu Gooftaatu si golga waan ta'eef. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Ameen jedhaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ati ooltaa. Warri hamaa yaadan, warri jallina yaadan, warra qajeelotaaf wanta gaarii yaadan, isaan gatii isaanii harka Waaqayyoo irraa fudhatanii jiru. Isaan gatii isaanii guyyaa dhumaa sanarratti harka Waaqayyoo irraa fudhatanii jiru. Warri jalloonni warra qajeelota karaarraa kaachisuudhaaf, warra Waaqayyoodhaaf addaan ba'an karaarraa kaachisuudhaaf, gaafa isaan idda isaanii dabsatanitti harki Waaqayyoo innati kuuluu itti galte si golga. Harki Waaqayyoo innati kuuluu itti galte si golga. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Haleluuyaa. Xiyya diinni darbatuun hin qabamtu. Hidda diinonni kee dabsataniin hin qabamtu. Eegumsi Waaqayyoo nutti naanna'ee jira. Yesus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Lakkoofsa 3. Wanti gaarii ta'e namaaf hojjetu. Wanti gaarii ta'e namaaf hojjetu. Wanti gaarii ta'e namaaf hojjetu jedha. Hundinuu hundeen isaa yoo diigame namni qajeelaan maal gochuu danda'a ree? Yesus Gooftaadha. Maal jedhaa? Wanti gaariin namaaf hojjetu. Yesus Gooftaadha. Hundinuu jedha. Wanti gaariin namaaf hojjetu hundinuu hundeen isaa yoo diigame jedha. Hundeen isaa yoo diigame namni qajeelaan maal gochuu danda'a ree jedha. Hundeen isaa yoo diigame namni qajeelaan maal gochuu danda'a ree jedha. Uumaa wanti tokko jira garuu asirratti gaafii nu gaafata. Wanti qajeelaan namaaf hojjechuu danda'u hundeen isaa yoo diigame namni qajeelaan maal gochuu danda'a jedhee gaafii nu gaafata. Maal gochuun akka nurraa jiru Waaqayyo tokkichatti kuuluu galuu malee homtuu tokkollee hin jiru. Wanti biyya lafaa kanarraa gaarii fakkaatee siif hojjetu hin darbu. Garuu kan Waaqayyo Gooftaan siif godhu, kan Waaqayyo Gooftaan siif abboomu tokkollee hin darbu. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Haleluuyaa. Lakkoofsa 4. Waaqayyo nama qulqullummaa isaa keessaa jiru. Waaqayyo teessoo isaa Waaqa irraa qaba. Ija isaatiin ilmaan namaa in arga. Agartuun isaas namoota qoree in ilaalaa jedha. Agartuun isaas namoota qoree in ilaala jedha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Waaqayyo
mana qulqullummaa jedha dhifama. Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa jiraa jedha. Waaqayyo eessa jira? Mana qulqullummaa isaa keessa jira. Manni qulqullummaan Waaqayyoo eessaadha? Laphee koof laphee keedha. Egaa mana qulqullummaa Waaqayyoo kana amminyaa fi jibbaan lolaa fi hadheessuudhaan akka hin xureessine cimsiitii of eegi. Cimsiitii of eegi. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Manni qulqullummaa Waaqayyoo addaraasha nuti lafa kanarratti ijaarree mana qulqullummaati jennu miti. Yesuus gooftaadha. Manni qulqullummaa Waaqayyoo laphee koo laphee keedha. Manni qulqullummaa Waaqayyoo laphee koo laphee keedha. Egaa mana qulqullummaa Waaqayyoo kana laphee kee kana sobaan hin xureessin, amminaan hin xureessin, jibbaan hin xureessin. Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa jira. Manni qulqullummaa isaa laphee keenyaadha. Gaafa mana qulqullummaa isaa xureessine Waaqayyo laphee keenya keessaa ba'a. Waaqayyo laphee keenya keessaa ba'e jechuun immoo jireenyi keenyaaf abdii hin qabnu jechuudha. Waaqayyo laphee keenya keessaa ba'e jechuun immoo biyya lafaatiif bitamne jechuudha. Waaqayyo laphee keenya keessaa ba'e jechuun immoo diinotaaf karaa banne jechuudha. Seexana abbaa sobaatiif karaa banne jechuudha. Kanaaf iyyuu laphee keenya qulqulleessinee gaafa abdii guutuudhaan laphee keenya banne fuula Waaqayyootti dhiyaan Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa in jiraata. Laphee keenya keessa in jiraata. Manni qulqullummaa Waaqayyoo laphee koof laphee keedha. Kanaaf iyyuu lapheen koo lapheen kee akka qulqullaa'uu fi yeroo hundumaa laphee qulqulluudhaan laphee qajeelaadhaan fuula Waaqayyoo duratti dhiyaadhu. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Egaa sagalee isaa keessatti akkuma dubbatu Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa in jira jedha. Waaqayyo mana qulqullummaa isaa keessa in jira. Waaqayyo teessoo isaa Waaqa irraa qaba jedha. Waaqayyo teessoo isaa Waaqa irraa qaba. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Teessoo isaa Waaqa irraa qaba. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Lafti ijjata miila isaati. Teessoon isaa samaayiidha Waaqarra. Waaqayyo laphee koof laphee kee keessa jiraata. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Ija isaatiin jedha. Ija isaatiin ilmaan namaa in arga jedha. Ija isaatiin ilmaan namaa in arga. Wanta ati dhoksaatti hojjettu hundumaa Waaqayyo gooftaan ija isaatiin in arga. Waaqayyo gooftaa jalaa homaa tokko dhoksuu hin dandeessu. Wanti ati hojjettu hundi isaatiyyuu ija Waaqayyoo duratti mul'ataadha. Waaqayyo liphuu kalee kee qoree ilaaluu danda'a. አንተ በድብቅ የምትሰራ ሁሉ እግዚአብሔር በዓይኑ ያያል። እግዚአብሔር በዓይኑ ያያል። ሰው አያየኝም ትላለህ፣ ግን እግዚአብሔር ያያል። ሰው ነው ማያይ እንጂ እግዚአብሔር ያያል። Agartuun isaas jedha. Agartuun isaas namoota qoree in ilaala jedha. Agartuun isaas namoota qoree in ilaala. Yesuus gooftaadha. Agartuun Waaqayyoo qoree si ilaala. Agartuun Waaqayyoo hojii kee hunda qoree ilaala. Agartuun Waaqayyoo qoree si ilaala. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Lakkoofsa 5. Waaqayyo nama qajeelaa nama jallaas in qora.
Maaliif qoraa? Waaqayyo nama jallaas nama qajeelaas in qoraa. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Isa humnaan nama irratti ka'u jaalatus gara guutuudhaan in jibba. Yesuus gooftaadha. Egaa Waaqayyo nama jallaas nama qajeelaas in qora. Qorees in ilaala. Isa immoo humnaan nama irratti ka'u garaa guutuudhaan hin jibba. Isa humnaan nama irratti ka'u hundumaa garaa guutuudhaan hin jibba. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Inni humnaan nama irratti ka'u isa jallaadha. Isa karaa Waaqayyoo hin jaalanne, sabboommii Waaqayyoo dhaga'uu hin barbaanne, sagalee Waaqayyoo dhaga'uu san barbaanne. Inni humnaan nama irratti ka'a. Inni humnaan nama qajeelaa irratti ka'a. Kanaaf immoo Waaqayyo garaa guutuudhaan hin jibba jedha. Waaqayyo nu haa oolchu. Waaqayyo na haa oolchu. Waaqayyo si na haa oolchu. Maalidhaa? Waaqayyo garaa guutuudhaan nama humnaan nama irratti ka'u hin jibba. Kanaaf iyyuu Waaqayyo gooftaan anaa oolchuu isin haa oolchu. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Lakkoofsa 6. Inni barbadaa ibiddaa jedha. Inni barbadaa ibiddaa dhagaa boba'us jalloota irratti in roobsa. Qoodi isaaniis qilleensa gubaa finiinaadhaa. Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Qoodi eenyu? Qoodi jallootaa. Qoodi warri humnaan namarratti ka'anii. Qoodi warra humnaan namarratti ka'anii. Waaqayyo inni barbadaa jedha Waaqeffamaa. Inni barbadaa ibiddaa dhagaa boba'us jalloota irratti in roobsaa jedha. Barbadaa abiddaa dhagaa boba'us jalloota irratti in roobsa jedha. Warra akkamii irratti? Warra humnaan nama irratti ka'an irratti. Warra yeroo hundumaa jallina yaadan irratti. Warra wanta biyya lafaatiin bitaman irratti. Warra abboommii uumaa Waaqayyo abbaa dhaga'uu didan irratti. Warra sagalee Waaqayyoof abboomamuu didan irratti. Warra jallinaan yaadan irratti. Warra machiidhaan alalummaadhaan jireenya isaanii balleessan irratti. Inni barbadaa abiddaa dhagaa boba'us in roobsa. Akkuma mandara Gomor, mandara Sodom irratti dhagaa boba'u, abidda boba'u gadi isaan irratti roobse. Bara sana baay'een isaanii weennoodhaan, machiidhaan, albaadhummaadhaan, heejjaan guutamanii turan. Achi keessaa kan oole Loox maatii isaa faana. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Qoonni jallootaa, qoonni amootaa isa kana. Dhumni amootaa isa kana. Dhumni jallootaa isa kana. Ati bara kana keessatti egaa gaafa jalloota irratti dhagaan boba'u roobu, gaafa amoota irratti dhagaan boba'u roobu, gaafa jalloota irratti abiddi boba'u roobu, ati Waaqayyootti kuuluu gali. Egaa Loox ooluun isaa Waaqayyoodhaaf nama abboomamu. Maatiin Waaqayyootti kuuluu galan gaafa jalloonni badan oolu, darbaniit oolu, darbanii jiraatu.
Darbaniiti jireenya isaaniitti fufu. Gaafa jalloonni lafarraa axaa'amani. Ati Waaqayyotti kuuluu gali. Qoonni warra jallootaa abidda boba'uuf, barbadaa abiddaa fi dhagaa boba'uuti itti rooba. Mana kee oolfachuuf, jireenya kee oolfachuuf, wanta qajeelaa, wanta gaarii ta'e yaadi. In lallabda yoo ta'e qajeelummaadhaan lallabi. In tajaajilta yoo ta'e qajeelummaadhaan tajaajili. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Obboleessa keef wanta gaarii yaadi. Humnaan jallinaan namarratti hin ka'in. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Egaa asirratti qoodi isaaniis qilleensa gubaa finiinaadha. Qoonni isaanii qilleensa gubaa finiinaadha jedha. Gaafa isaan qilleensa gubaa finiinaadhaan gubatanitti hati darbitee oolta. Waaqayyotti kuuluu galte taanaan. Waaqayyotti kuuluu galle nu oolcha. Yesuus gooftaadha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Waaqayyo atitti kuuluu galte si oolcha. Lakkoofsa 7 isa xumura. Waaqayyo qajeelaadha. Inni hojii qajeelaa in jaalata. Haleluuyaa. Waaqayyo qajeelaadha. Inni hojii qajeelaa in jaalata. Atis hojii qajeelaa hojjedhu. Jireenya kee irratti, mana kee irratti, gaa'ila kee irratti, tajaajila kee irratti Waaqayyo mo'ee jira yoo ta'e atis hojii gaarii hojjedhu. Abbaan kee hojii qajeelaa jaalata waan ta'eef. Waaqayyo uumaan hojii gaarii jaalata yoo ta'e waan ta'eef. Waaqayyo abbaan hojii gaarii jaalata waan ta'eef. Waaqayyo ilma hojii gaarii jaalata waan ta'eef. Waaqayyo hafuura qulqulluu hojii gaarii jaalata waan ta'eef. Inni mana kee irratti mo'ee jira taanaan atis hojii gaarii hojjedhu. Firii isaa in argita. Gaafa hojii gaarii hojjette firii isaa in argita. Yesuus gooftaadha. Firii isaa in argita. Qoonni jallootaa qilleensa gubaa yoo ta'e, qoonni jallootaa barbadaa abiddaa yoo ta'e, qoonni jallootaa dhagaa boba'u yoo ta'e, qoonni kee garuu qilleensa ho'aa otoo hin taane, qilleensa gubaa otoo hin taane, qilleensa qabbanaa'aadha. Hafuura Waaqayyooti. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Qoonni kee, qoonni warra Waaqayyotti kuuluu galanii, qoonni warra Waaqayyoodhaaf abboomamanii, qoonni warra qajeelina hojjetanii boqonnaaf aara galfiidha. Qilleensa boqonnaa kennu argatu. Qilleensa aara galfii kennuudha. Qilleensa Yesuus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Egaa ani mata duree Waaqayyotti kuuluu gali jedhu irratti dubbadhe. Ati Waaqayyotti kuuluu gali. Meen kadhanna sa'aatii kan galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Sanu gargaare Waaqayyo galanni guddaan haa ta'u. Sagalee isaa kana hiikee ibsee nu haa barsiisu hafuurri qulqulluu. Guddaaf sodaatamaa kan taate mootii waaqaaf lafaa abbaa keenya isa waaqarra jiraattu. Sa'aatii kanaa ijaa saba kanaa ijaa obboloota kanaa sin galateeffadha Waaqayyo abbaa. Chaayinaalee kanaan na hordofaa kan jiran hundumaaf waa'ee mana isaaniif, waa'ee dhala isaaniif, waa'ee gaa'ila isaaniif, waa'ee jireenya isaaniif, waa'ee gaa'ila isaaniif, waa'ee ikoonoomii isaaniif, waa'ee tajaajila isaaniif sin galateeffadha. Waa'ee waldaa isaaniif sin galateeffadha. Waaqayyo abbaa galanni guddaan siif haa ta'u. Waaqayyo ilmaa galanni guddaan siif haa ta'u. Waaqayyo hafuura qulqulluu galanni guddaan siif haa ta'u.
O hafuura qulqulluu, o hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Sira seenaa keenya aaressitu, seenaa dhaloota baay'ee jijjiirtu, sila galmee dhaloota baay'ee dubbiftu galanni siif haa ta'u. Sila dhaloota baay'ee oolchitu galanni siif haa ta'u. Sila dhaloota baay'ee du'a akka tasaa oolchitu galanni siif haa ta'u. Sila dhaloota baay'ee badeensa oolchitu galanni siif haa ta'u. Waaqayyo abbaa galatoomii ulfaadhu. Waaqayyo ilmaa galatoomii ulfaadhu. Waaqayyo hafuura qulqulluu galatoomii ulfaadhu. Gooftaa baay'oleen isiin eegamanii, baay'oleen isiin gargaaramanii, baay'oleen isiin tifkamanii, baay'oleen isiin eeggamanii. Kanaaf si galateeffannaa galanni siif haa ta'u. Kanaaf si galateeffannaa ulfinni siif haa ta'u. Kanaaf si galateeffannaa kabajni siif haa ta'u. Ulfaadhu Waaqayyo Abbaa, ulfaadhu mootii nagaa, ulfaadhu hangafa nagaa. ኦ ኢየሱስ መንፈስ ቅዱስ ክብር ላንተ ይሁን፣ አምልኮ ላንተ ይሁን፣ ውዳሴ ላንተ ይሁን። እናመሰግንሃለን ጌታ ሆይ፣ እናመሰግንሃለን። አንተ ክቡር ነህ፣ አንተ ቅዱስ ነህ፣ አንተ ማሪ ነህ። እናመሰግንሃለን። ገለኒ ሲፍ haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Ulfaadhu Waaqa jaalalaa, ulfaadhu Abbaa dhugaa, ulfaadhu Gooftaa Yesuus. Kunoo sa'aatii kana Gooftaa, araaran si kadhadhaa. Dhaloota baay'eedhaaf araaran si kadhadhaa. Karaa keetti akka nu deebiftu barbaanna. Dhaloota karaa keerraa goran karaa keetti akka deebiftu barbaanna. Waaqayyo Abbaa, dhaloonni karaa keerraa goran karaa keetti haa deebi'anii. Waaqayyo Gooftaa, dhaloonni karaa kee gadhiisan karaa keetti haa deebi'anii. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin kunoo hin deebinaa, nu deebisi. Araara barbaanna biyya keenya Itoophiyaadhaaf. Araara barbaanna dachee keenyaaf, araara barbaanna addunyittiidhaaf. Araara barbaanna yaa Waaqayyo. Araara barbaanna, araara barbaanna. Ba'a kibbaaf araara barbaanna, lixa kaabaaf araara barbaanna. Kallattii arfanuu irratti kan argaman, aqixaachaa arfanuu irratti kan argaman biyyoota garaa garaatiif araara si kadhanna. Warra amanan hin amanneef araara si kadhanna. Waaqayyo nutti araarame. Saba keetiif araara, saba keetiif araara, saba keetiif araara. Guddaa xiqqaadhaaf araara. Fuulli kee araaraa nuuf haa deebi'u. Fuulli kee araaraa nuuf haa deebi'u. Waaqayyo Abbaa nutti araarame. Waaqayyo Abbaa nu qulleessi. Maqaa Yesuusin saba kee qulleessi. Faarfataa lallabaaf, raajimeessaaf araara. Waaqayyo abbooliidhaaf araara, dholiidhaaf araara. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin waan nutti araaramtuuf galanni siif haa ta'u. Ijaa araara kee eebbifame, ijaa tola kee eebbifame. Ammas sa'aatii kana Waaqayyo, laphee qulqulleeffatte yaa Waaqayyo Gooftaa, tokkoon tokkoon isaanii hafuura qulqulluudhaan guuti. Laphee qulqulleeffatte, laphee haaromsite, laphee qulqulleessite, tokkoon tokkoon keenya hafuura qulqulluudhaan nu guuti. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin hafuura qulqulluudhaan waan nu guutteef galanni siif haa ta'u. Waaqayyo ayyaana kee dhabanii kan qullaa deeman ayyaana kee uwwisi. Ayyaanni kee mudoo namaa dhoksa, qullaa namaa dhoksa. Uffata miidhagaa kan caalu ayyaana keetiidha. Uffanni miidhagaan darbee nama faana bara hamma bara baraatti hin jiraatu. Waaqayyo Abbaa, maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana kee dhaloota qullaa jiranitti uwwisi. Ayyaana kee nutti uwwisi.
ayyaana kee nutti uwwisi. Maqaa Yesuusiin ayyaana kee nutti uwwisi. Ayyaana kee malee lallaban hin miidhaganii. Ayyaana kee malee faarfatan hin miidhaganii. Ayyaana kee malee dubbatan hin miidhaganii. Ayyaana kee nutti uwwisuun jaalala kee haa ta'u. Ayyaana kee nutti uwwisuun fedha kee haa ta'u. Ayyaana kee nutti uwwiftaa ulfaadhu Waaqa jaalalaa. Ayyaana kee nutti uwwiftaa ulfaadhu mootii nagaa. Si haa galatu gooftaa Yesuus. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, kabajni siif haa ta'u, maqaan kee haa eebbifamu. Maqaan kee baraa amma bara baraatti haa jajamu. Ulfaadhu gooftaa Yesuus. Waaqayyoo sa'aatii kana gargaarsa dhaloota barbaadantu jira. Waldolii kiristaanaa gargaarsa barbaadantu jira. Saba gargaarsa barbaadutu jira. Biyya gargaarsa barbaadutu jira. Dhaloota gargaarsa barbaadutu jira. Waaqayyo gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin amma sa'aatii kan uleen gargaarsa kee Waaqarraa haa ergamuuf. Uleen gargaarsa kee Waaqarraa haa ergamuuf. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Gargaarsi kee yaa Waaqayyo gooftaa waan hundumaarraa caalaa. Gargaarsi kee boolla keessaa nama baasaa. Gargaarsi kee du'a nama oolchaa. Gargaarsi kee salphina nama oolchaa. Leeyyoo qaanii nama oolchaa. Gargaarsi kee waan hin jirre gara jireenyaatti fidaa. Maqaa Yesuusiin hamma sa'aatii kana dhaloota gargaarsa barbaadanii gargaari. Dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Waldaa gargaarsa barbaaddu gargaari. Saba gargaarsa barbaadu gargaari. Tajaajiltoota gargaarsa barbaadan gargaari. Dhaloota gargaarsa barbaadan gargaari. Biyyoota gargaarsa barbaadan gargaari. Ani sin abbooma miti sin kadhadha gooftaa. Gargaarsa kan barbaadaniif gargaarsi haa ta'uufi. Araara kan barbaadaniif araarri haa ta'uufi. Humna kan barbaadaniif humni haa kennamuufi. Waaqayyo abbaa Elshaadaayidha. Hataa laffaa Omeegaadha. Warra humna barbaadaniif humna ta'e. Humni kee hojii diinotaa diigaa. Humni kee hojii xonqaawotaa diigaa. Humni kee hojii amootaa diigaa. Maqaa Yesuusiin dhaloota kanaaf humna kee ergi. Anaaf humna kee naaf ergi. Maqaa Yesuusiin humna kee nuuf ergitaa ulfaadhu. Humna kee nuuf ergitaa eebbifame. Humna kee nuuf ergitaa kabajame. Waan humna kee nuuf ergituuf ulfaadhu galatoomi. Kunoo sa'aatii kana yaa Waaqayyo, yoos harka Waaqayyoo jala of galcha. Seexana diina keessanii morma, innis isin dhiisee in sokka jedhee sagaleen kee akka dubbatu. Kunoo sa'aatii kana yaa gooftaa, dhaloonni wanta qabamanii jiran hundumaa keessaa qabaa abbaa ormaa, qabaa seexanaa, qabaa biyya lafaa keessaa hamma ba'uun akka ta'uuf sin kadhadha. Maqaa Yesuusiin ba'uun haa ta'uufi. Maqaa gooftaatiin ba'uun haa ta'uufi. Humna dhiiga Yesuusiin ba'uun isiniif haa ta'u. Ba'uun isiniif haa ta'u. Qabaa abbaa ormaa keessaa ba'a. Qabaa biyya lafaa keessaa ba'a. Qabaa seexanaa keessaa ba'a. Wanjoon abbaa ormaa isinirraa haa cabu. Saggoo keessanirraa haa cabu. Ba'Yesuusim wanjoon abbaa ormaa sirraa haa cabu. Ba'Yesuusim wanjoon abbaa ormaa nurraa haa cabu. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ሁምነ ዲገ ኢየሱስ ክርስቶስን hojii seexanaa diigeera. Diina keessaa mul'inatti taqaawwamaanis isin dhiisee in sokkaa jedheera sagaleen kee. Kunoo harka kee jala of galchinee mul'inatti hojii diinaa in diigna. Isa isaan dibbiqeetti dhoksaatti hojjetan hojii isaanii in diigna. Hojii jallootaa mortootaa in diigna. Hojii xonqaawotaa daggaamotaa in diigna. Maqaa Yesuusiin kan diigame haa ta'u. Ba'Yesuusim kan diigame haa ta'u. Dhaloonni kun bilisa haa ba'u.
hojiin seexanaa adeeggamu በኢየሱስ ስም አደገሙ በኢየሱስ ስም አደገሙ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ሀፉረ ሴጠና ይጤራ ኮቱ በኢመቃ ኢየሱስን dhaloota sammuu isaa taqoxaaxartee kan jirtu sammuu tajaajiltootaa kan taqoxaaxarte amichi jalloota maqaa Yesuusin hidheera sammuu tajaajiltootaa gadhiisi sammuu saba waaqayyoo gadhiisi sammuu dhalootaa gadhiisi waaqayyoo siyaa ifatu yeroon kee dhumateera sa'aatiin kee dhumateera daqiiqaan kee dhumateera bai maqaa Yesuus Kiristoosin sammuu dhalootaa keessa humna dhiiga Yesuus Kiristoosin nagaa dhalootaa gadhiisa nagaa dhalootaa gadhiisa yaa abidda sinitti ajajeera billaa sinitti ajajeera seefii sinitti ajajeera በኢየሱስ ክርስቶስ ስም dhaloota kana gadhiisa nagaa dhalootaa gadhiisa biyyoota garaagaraarraa adda ba'a garaagartummaa kan dhaloota gidduutti naqxu nagaa dhalootaa kan fuutu eebba dhalootaa kan qabdu በኢየሱስ ስም garaagartummaa obboloota gidduutti kan naqxu garaagartummaa saba gidduutti kan naqxu garaagartummaa waldolii kiristaanaa gidduutti kan naqxu garaagartummaa biyya gidduutti kan naqxu garaagartummaa be'eera sabii gidduutti kan naqxu በኢየሱስ ስም ይሽደሜ በኢየሱስ ስም ይሽደሜ በኢየሱስ ስም ይሽደሜ በኢየሱስ ስም ይሽደሜ maqaa gooftaa Yesuusin diigama maqaa gooftaa Yesuusin diigama hojii keessan diigeera hojii keessan diigeera hojii keessan diigeera hojii keessan diigeera በጌታ በኢየሱስ ስም በጌታ በኢየሱስ ስም dhukattee kan hojjettu dukkaneeffattee kan hojjettu waggaa waggaatti gabbarsuu kan barte dhiiga dhalootaa dhugdee kan barte matsuwaatee kan barte hajjeeftee kan barte waaqayyo siyaa ifatu waaqayyo siyaa ifatu በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin amma sa'aatii kana dhaloonni baay'een bilisa ba'uun haa ta'uuf sammuun dhalootaa bilisa haa ba'u በጌታ በኢየሱስ ስም sheeppi dhalootaa qabamee gadaa lakkifamu nagaan dhalootaa qabamee gadaa lakkifamu maqaa Yesuusin gadaa lakkifamu biyya keenyaaf nagaan ta'eera biyya keenyaaf nagaan ta'eera biyya keenyaaf nagaan ta'eera Itoophiyaadhaaf nagaan ta'eera Oromiyaadhaaf nagaan ta'eera addunyittiidhaaf nagaan ta'eera hamichi kufeera xolqaayichi kufeera daggaamichi kufeera daftaraan kufeera matatanyichi kufeera asmaatiin kufeera hamichi kufeera tolchi kufeera Yesuus gooftaadha Yesuus gooftaadha Yesuus fayyisaadha Yesuus hoolchaadha Yesuus hoolchaadha Yesuus fayyisaadha Yesuus hoolchaadha maqaa Yesuusin hojiin loosifar hafuurri loosifar digamtee xonqolaa asmaatii matattiin ja'a jaatamee ja'a maqaa Yesuus Kiristoosin kufeera kufeera fuurichi diigameera fuurichi hidhameera fuurichi gubateera fuurichi በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም bilisa ba'uun isiniif haa ta'u bilisa ba'uun isiniif haa ta'u fayyuun isiniif haa ta'u nagaan isiniif haa ta'u boqonnaan isiniif haa ta'u haara galfiin isiniif haa ta'u hojiin diinaa diigameera hojiin jallootaa diigameera hojii namootaa diigameera Yesuus gooftaadha. Oh haleluuyaa. Oh haleluuyaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Diinota keenya ija keenyaan hin argine. Dhaloonni kun diinota isaanii ija isaaniin hin argine. Ija keetu argee irraa hadabe. Kanaaf sin galateeffadhaa galatoomi. Sila dhaloota bilisa baafte galatoomi. Sila dhaloota bilisa baafte galatoomi. Egaa amma warra Kiristoos Iyyesuusitti qabamanii jiraatanitti firdiin faradamu tokkollee hin jiru jedha sagaleen kee. Waaqayyo abbaa hundumaa dandeessu. Firdii seexanni itti farade, firdii biyyi lafaatti farade, firdii cubbuun itti farade. Ati immoo dhiiga keetiin dhangala'uu dhiiga keetiin lola'uu dhiiga keetiin dhaloota irraa fuutee dhaloota bilisa baafteef sin galateeffadhaa galatoome. Dhaloota bilisa baafteef sin galateeffadhaa galatoome. Saba bilisa baafteef sin galateeffadhaa galatoome.
Galanni maqaa keef haa ta'u, ulfinni maqaa keef haa ta'u. Heebbifame Waaqa jaalalaa, heebbifame Abbaa dhugaa. Ammas yaa Gooftaa, dhaloota karaa ba'an dhabanii dhiphachaa rakkachaa boo'aa gaddaa jiranii gadda isaanii keessaa baasi, dhiphina isaanii keessaa baasi, rakkina isaanii keessaa baasi. Dhaloonni furmaata dhaban furmaata argatanii. Dhaloonni dhukkubsatanaa fayyanii, dhaloonni yaa Waaqayyo balballi hojiitti cufamee balballi hojiitti banamu, dhaloonni yaa Waaqayyo hojjetanii kan hojjetan dhaban, dafqa isaanii dhaban, burjaaja'uu keessa jiran amma maqaa Yesuus Kiristoosiin dafqi isaanii iddoo qabamee gadaa lakkifamu. Dafqi isaanii iddoo qabamee gadaa lakkifamu. Hin gallakkisiiftaa ulfaadhu. Dhaloota bilisa baasuu qabdu bilisa baaftaa ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, kabajni siif haa ta'u. Eebbifame galatoom Elshaadaayidha ulfaadhu. Waan hundumaa guutuuf ulfaadhu. Kadhata koo ishii xiqqoo kana guddaa koo hin dhagee kanan irraa hir'ise. Itti naaguuti sagalee kee dhageenye immoo jireenyaaf akka nu qopheessu, firdiif akka nu qopheessine adaraa si kadhanna nu gargaari. Maqaa ilma kee isa jaalatte Yesuus Kiristoos jedhii naaf dhaga'i. Ameen, ameen. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo gaarii. Shaaloom. Lubbuun aaraan yoo jiraattanii gooftaan koo sinaa eebbisu. Waaqayyo sin jaalata, Yesuus sin jaalata. Koottaa harka isaa bal'isee sin eegaa jira. Jireenyi ana sinin jechaa jira Yesuus. Dhugaan ana sinin jechaa jira Yesuus. Karichi dhugaan ana sinin jechaa jira Yesuus. Lubbuun aaraan kan Waaqayyoon hin amanne, kan Yesuus Kiristoosin fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii hin fudhanne. Koottaa Yesuus ana jireenya sinin jechaa jira. Ana karaan sinin jechaa jira. Ana karaa gara abbaa kan nama geessu jechaa jira. Oola tiksee inni dhugaan ana sinin jechaa jira. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradha. Awaaj, awaaj, mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Yaada garaa keessanii geeddaradha. Wanti biyya lafaa kanarraa akka fixeensaati shin darba. Kan hin darbine garuu tokkicha ilma Waaqayyootti qabamanii adeemsa ofiisa wajjiniin godhachuu, michooma isaa jabeeffachuudha, firooma isaa jabeeffachuudha. Inni hin darbu. Kanaaf iyyuu Yesuus isin jaalata. Yesuus koottu sinin jechaa jira. Gara gooftaatti deebi'aa. Warra amanuu barbaaddaniif kadhata kana nafaana kadhadhaa. Yesuus gooftaadha. Yesuus isin jaalata. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Akkas jedha. Gooftaa Yesuus maqaan kee haa eebbifamu. Seexanaa fi biyya lafaa kaadeera. Gooftaa Yesuus fayyisaa lubbuu koo godhadhee si fudhadheera. Cubbuu koo hundumaa dhiiga keetiin narraa qulleessi. Maqaa koo galmee kee jireenyaa irratti naaf caafi. Sila mucaa kee godhattee na fudhatteef na simatteef galatoomi. Maqaa Yesuusii jedhii naaf dhaga'i. Ameen. Gooftaan isinaa eebbisu. Kadhata kana warri nafaana kadhattanii gara waldaa naannoo keessan jiru dhaquudhaan seera cuuphaa baradhaati. Cuuphamaa eenyullee bishaan irraa kan hin dhalanne. Egaa cuuphaan inni dhugaanii cuuphaa gadi fagoodha. Cuuphaan inni dhugaanii cuuphaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harka Yohaannisitti cuuphameedha. Innis cuuphamuun maal mul'isa? Cuuphamuun kan mul'isu bishaan keessa bu'uun kan mul'isu du'uudha mul'isa. Bishaan keessaa ka'uun immoo kan mul'isu du'aa ka'uudha mul'isa. Yesuus gooftaadha. Kanaaf iyyuu ati Yesuus wajjiniin duutee du'aa kaateetta. Cuuphamaa isiniin jechuun jaaladha. Gooftaan isin haa eebbisu. Shaaloom.